Dhaabii dhumatti kaasa. Dhaabitti kaasu. Halo. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yeroo ammaa eessa jirra? Dubaay, eeywa. Magaalaa Abu Dhaabii Aleen keessa jirra. Magaalaa Abu Dhabii Al-Ayniin jirra. Al-Ayniin maashinii akkuma argaa jirtanu maashinii bishaan qotu kana khayriitti barbaannee asii achi deemaa jirru kana ammatti jirra. Eeywa, amma yeroo ammaa kana keessa maashiniin nu barbaannus kanuma. Maashinii biraati miti. Zeeroo zeeroodha. Meeshaa 2021ti. 21 meeshaa 2021 yeroo ta'u kana itti magaachuu dandeenya. Ayyee, tole. Warri mooyaa maayikii qabu kun egaa dhagaamaa jira dura sagaleen koo. Yoo waan dhagaamaa jiraate dhagaamaa jira jedhan nu deebisa. أيوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baga Rabbiin arraan nu gahe. Yaa Allah mooticha gaarii, galata kee yaa ilaahi, tikaa keetiin har'a geenye, yaa Rabba alhamdulillahi. Hawaasa keenya kabajamoo ulfaatoo bakka jirtan maratti ergaan keenya kun isin gahu. Ergaan keenya nu isin geenyu akkuma beekamu naannoo Abu Dhabii keessa Al-Ayiniitti argamna. Yeroo ammaa kana keessa Al-Ayinii immoo maashinii khayriitti hojjechuudhaaf gammoojjii naannoo keenya keessatti gammoojjii tokko bahaa dhiyaa kaabaa kibba osoo hin taane gammoojjiinuma biyyattiin keenya itti argamtu hunda isaa keessatti hojjechuudhaaf nuti niyyataa jirru. Maashiniin keenya sun kanuma. Maashiniin keenya kun zeeroo zeeroodha. Waa tokko kan amma dura waa qotee hin beekne. Maashiniin keenya kan amma dura lafaan wal argee hin beekne. Kana barbaanne, wanni nuti barbaanne kun immoo keessa isaa isin dhokannee isinirraa golgannee Jamaala Liyyiitii fi Sufiyaanii wajjin waliin nu dhokanneef hamma meeshaa kana argannutti. Meeshaa kana arganne, alhamdulillah, faaruun kan Rahmaani, faaruun kan galata Rabbiiti. Meeshaa kana ergaa arganne immoo kana fakkaati jechuu isinitti agarsiifne. Jazakallahu khair. مرحبا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Rabbiin keenya سبحانه وتعالى guyyaa har'aatiin nu ga'ee jira. Akkuma Ustaaz Raayyaa jedhee bakki jirru Dubaay, Dubaay keessa ammoo magaalaa Al-Ain keessa jirra. Iddoon amma jirru kun iddoo maashinni lafa qotu rakkina hawaasa keenyaa kan Oromiyaa keessa jiru, Booranaas, naannoo Baalees, akkasuma gammoojjii Oromiyaa guutuu keessa akkuma biyyaatittis rakkoon bishaanii jira. Rakkoo bishaanii kana furuu kan dandeenyu boottee bituu qofaanii miti. Bootteeleen nu binne kun maashina, maashinni kun yeroo yeroon hin bada. Laakiin immoo boolla bi'iriidha, sadaqa jaariyaa waan ta'u waan uf duraafis hawaasa kana furmaata kennuu danda'u irratti xiyyeeffachuun dirqama waan ta'eef bara 4 bara 5 kana keessatti bootteeleen nu gara garaa binnu ilma namaatti oofaa maashinaa hin badaa, hin garagalaa, mudannoon adda addaa dhaqqabuun hin malaa. Kanaaf bishaan lafarraa baasnee hawaasa kana obaasu waa lama sadii nuu qaba. Tokkoffaani ummanni kun akka barbaadetti yeroo barbaade keessa bishaan kana akka argatu ta'a. Lammaffaani loontu dhugaa. Waan horsiifatantu dhugaa, gaalattu dhugaa, lafattu ittiin biqilaa margaa daraaraa bulee ta'a. Sadaffaa handhuura biyyattii keessatti bakka itti dhalate, bakka itti guddaterraa sababa bishaaniitiin daangaarraa fottoqee deemee lafa teennas biyya teennas muree nama biraatiif laataa deemaa jira. Fakkeenyaaf daangaa Somaaleetii fi Oromiyaa jidduu jiru irratti hawaasni keenya horsiisee bulaadha. Hawaasni horsiisee bulaan kun adada bishaan dhabuun gadhiisee deema. Akkuma beekamu ka aanaa lama qofa fudhannee haasa'uu hin dandeenya. Aanaan tokko aanaa Laga Hidhaati. Laga Hidhaa yoo fudhattee aanaa baay'ee gadi fagoodha. Dabalataan ammoo aanaa Daawwee Sarar fudhachuu hin dandeetta. Aanaan Daawwee Sarar daangarra jirti. Masjiida 12 keessaa masjiidni 8 cufamee masjiida afurtu jira. Guyyaa Jum'aa qofa keessa salaatama. Kun namni irraa baqatee jira. Gaara duubaa. Aanaa Laga Hidhaa ammoo mana barumsa idilee kan mootummaa 23 keessaa 19 cufamee jira. Kan ammoo daataa warri nuu kenne bulchiinsa aanaatii fi ulamaa biyya keessa jiruttu qaamaan irratti argamnee nuu kenne. Gaafa lafa kana gadhiisanii biraa deeman immoo. Daangaan keenyas maal ta'a? Lafti keenyas maal ta'a? Diversityn suni maal ta'a? Hawaasni kun achirraa buqqa'ee eenyuuf lafa kana gadhiisee deema? Daangaadhaaf hin duutaan falmatta. Laakiin immoo beelaa fi dheebuu waan nama hin goone hin qabu, keessaa deemta. Nasiida Rabbiillee dhiiftee deemte. Buqqisee har'a beelaan buqqa'ee deemee jira. Kanaafuu bishaan kana baasuuni seenaas ta'a. Haqas ta'a. Lafa keennaafis, nama keennaafis, dhama keennaafis, lafee teennaafis, dhugaafis, haqaafis, obbolummaafis, oromummaafis, islaamummaafis, hawaasummaafis, lammummaafis dirqama kenna waan ta'eef sadaqaadha. Sadaqaa jaariyaadha. Maashinni kun 2021 00dha. Maashina hedduutu jira, kana keessaa nu eeranii magaalota gara garaa deemaa turre. Magaalaa san keessaa magaalaa Alciin kana keessatti argannee dhufnee har'a bakka san jirra. Kan barbaannus kana, lafti illee kana. Warri isin jalaa baqannee komattan muufattan, asoo biyya kana keessa jirtan maan nu dhokattan jettanii, wanni isin dhokkanneef waan deemnu san bakkaan hin geenne, iddoo sanis hin geenne. Asoo bakka deemnuuf, kaayoo deemnuuf, karoora deemnuuf san bira hin gahini as keessatti isinii wal arguun gaarii maasoo ta'u, laakiin ammoo kaayyoo keenyarraa maqna jennee waan badnee fi dhiifama nu godha. Warri biyya kana jirtanis, warri Dubaay keessa jirtanis, Alciinis, Shaarjaas, bakka adda addaa jirtanis akka as jirru quba qabdu, nus hin beeyna. Haa ta'u, har'aaf as geenne. Maashinni keenyas kana fakkaataa, haalli itti jirrus kana fakkaataa. Sagalee keessan, humna keessan, qabeenya keessan, yeroo keessan, aqlii teessan, ilmii teessan, dandeettii teessan, gorsa keessan, ilaalcha keessan, waan silaa qabdan hunda akka nuuf laattan kabajaadhaan isin gaafanna. Maashinni kana kan qotuu danda'u meetira 400, 400. Naannoon Oromiyaa irra caalaan isaa 200rraa haga 400ti. Kan har'a bitachuuf deemnu kun, kan hin binna jennee karoora qabnu kun, meetira 400 irraa hanga 500 kan qotuu danda'u. Furmaata waaraa kennina jennee abdii qabna. Inshallah, Ustaaz Jamaalitti na dabarsi. Salaamu alaikum. Galatooma, ulfaadhaa. Wanni nuti isiniin jedhaa jirru waanuma amma dura boqqolloo, xaafii bitaafii turte, midhaan bitaafii turte, qamadii bitaafii turte sana, mee amma immoo gizee hunda boottee sitti baataan oollu, bishaan qaruuraadhaan sitti baataan oollu, maddumaachii yoo burqisiifnee hin danda'ama hoo? Rabbiin jara kana maddisiisuu wallaaleetii miti inni nurra kaa'eef. Hin dadhabne Rabbiin kee danda'aadha. Suma kana humna kenneetiyyi jara kana ijaarsisee siif sadaqaa ta'uuf. Siif sadaqaa ta'a jedhu, immoo sadiiqa ta'a. Uummanni ati sadaqaatti kennate nuuf immoo sadiiqa ta'a, sirkaa funneetti geeffanne waan ta'eef. Kana wajjiniin maashinni nu amma agarru kun haaraadha. Maashina haaraa kana boottee binnee maal binnee itti wanta jechaa oolurra, isa kana haaraa kana irratti iyya kanatti nu birmadhaa isin. Jara kanallee hin gaafanna. Maashina kanallee bakka jirrullee takkas. Ayyee, tole, dura Jamaal maal jettame? Jara kanallee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaree fi maareen gabaabduu tola jaanii. Dubbiinis gabaabduu tola. Dubbii fi karaa osootuma deemuu irraa goran jaanii. Maashinninis kana, nutis kana, biyyinis tana, bakki geessuu deemnus, bakki ittiin ga'uu deemnus, nuti bira geenye ittiin Rabbi nu haa ga'u jenna. Isin ammoo waan jettan isintu beekaa. Fardinis kunoo, bakkinis kunoo itti gulufuu fi inshaallah Rabbi fedhe yeroo gabaabduu keessatti maashina kana uummata keenya biraan geenye gammoojjiilee biyya teenyaa hunda keessatti bishaan baasuudhaaf qophiidha nuti. Gama keenyaan qophiidha. Irra waan reefu haasawaa dhufne karaa kanatti addunyaa tanarraa wanni ja'a. Nama kee milkeeffattee milkooyta malee, nama kee haara galfachiiftee haara galfatta malee, nama kee gammachiiftee fi gammadda malee, gammachuu wanni ijaan hin jirtu. Kanaafuu yaadni keenya kana, wanni baaneefis kana. Inshaallah yeroo gabaabduu keessatti tarkaanfii barbaachisaa ta'e hunda fudhannee, nama waan kana muuxannoo waan kanaa qabus barbaannee bakka jiru baafnee finnee inshaallah uummata keenya biraan gahuudhaaf kana qophiidha. Mee abbootii maashinaatiin wal isin garsiifna. Hayyee. طيب، تفاصيل عن ال machine شوية بس. فنحن فين؟ نحن في الامارات العربية. تعال هنا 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 قريب أحسن لك، أيوه. Okay. أولا نبغى تفاصيل عن ال machine. نعم. فنحن فين؟ نحن في الامارات. هيا خذها هذه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب الشركة، صح؟ انا صاحب الشركة يوسف حسين ابو حسين، يوسف حسين الخاني ابو حسين من سوريا مقيم، نعم. شركة الخاني. الخاني. مقيم بدولة الإمارات 40 سنة، أنا هنا في الإمارات، عايش في الإمارات، والحمد لله رب العالمين شغلنا كله مزبوط، وشرفنا في معرفتكم أول شيء، ونحن حبينا نساعدكم. ليش؟ لأن عمل خيري أول شيء، نحن كثير يعني بتجينا حفارات عمل خيري لأفريقيا، وبنساعد الناس كلها إن شاء الله وتعالى، وإن شاء الله بنكون عند حسن ظنكم بإذن الله. حفارة ما شاء الله عليها، هي كلها جديد، كله new، سيارة 2014 وكله 100% و guarantee وشيء مزبوط، ما في داعي نشرح كثير لان مبين كل شيء قدامكم يعني. وان شاء الله اشبتكم حاضرين، ونحن فخورين بكم بهاللقاء الحلو يعني، واهلا وسهلا فيكم. اشبتكم اي سؤال خبروني، انا اي بدكم جاي ما في مشكلة يعني. اشبتكم جاهز انا. طيب مرحبا، بارك الله فيكم. اهلا وسهلا. الماكينة هذه 2021. نعم كله 2021، لسه ال oil ما موجود. oil هيدروليك ما موجود. صح. الديزل مش موجود. هنا ملصق ال pump انجليزي. انجليزي، الماكينة تقول الماني. نعم. ال pump انجليزي هذا. هذا لان ال pump انجليزي بيجي اقوى من الالماني. كل شيء له شيء يعني. كل شيء له شيء. عم بيكون ال pump انجليزي بيجي ال pressure قوي كثير يعني عند دارة الحفر يعني. طيب بارك الله فيك. اهلا وسهلا. شوف هذا live مباشر يعني، بس اهلا وسهلا فيكم، شرفنا بمعرفتكم. وحق استاذ جمال والنعم منكم. عشان كده ان شاء الله نتقابل مرة ثانية انبسطنا نحن فيكم كثير، ونحن بالخدمة. اهلا وسهلا. تفضل. Egaa ايوه bakki amma jirru kun akkuma jedhame bakka kana makiinaan nu barbaannu isa kana kan irratti fe'ame makiinaa biraati. Asirratti fe'ama waan ta'eef makiinaan kana maashiniin kophaadha. Maashiniin 00dha, moodeelli isaa 2021 21, zayitiin itti hin naqamne. Sayyaaraan kuni akka barbaachisaa ta'eetti akka humna keenyaatti dandeenye 2021 irra kaahanne dadhabne sayyaaraa achii gadi irra kaahanne maashinaa fi sayyaaraan garagara. Dabalataan immoo maashinni biraas achi jira, kunoo lafarratti mul'ata. خلينا نمشي هناك ونتفرج الماشين الثاني هنا. هذا صناعتها فين؟ هاي صناعة سوري، شغل حلب. نعم شغل حلب، شغل ارمل. ما شاء الله. ما شاء الله. هذا مقاس كبير. هذا وزنه 8 طن. بيحفر لغاية 500 متر كمان هذا. هذا بيحفر لغاية 500 متر. طيب مرحبا. وهذه الماكينة 2001 صناعة سوري 2021. طيب نعم. يلا تفاصيل. نعم، وهذه الحفارة كمان هاي صناعة سوري، هذا hammer دقاق مش drilling، هذا دقاق كمان، هذا بيحفر لغاية 500 متر ومضمون 100%، ونحن عم نورد منه لأفريقيا كلها وللخليج. ونحن هون انا سبق قلت لكم شركتنا معروفين احنا يعني اصلنا الحفارات والقطع الغيار ابا عن جد، ونحن في الامارات طبعا. وحاليا نحن نشتري سيارة جديدة. Okay. نعم اشتري سيارة جديدة وانا بركب لك اياها. وتركبونها. نعم. أيوة. بنركب لك اياها ما في اي مشكلة. ايوه. اللي يشتري هذا المرسيدس وسيارة مان وسيارة غير مرسيدس ما عندنا قطع غيار في البلد. انت شو بدك؟ لازم كمان يعني نبغاها ايفيكو موجود افريكو. ما في مشكلة، ما في مشكلة، انت شو بتطلبوا نحن حاضرين. مرحبا بارك الله فيكم. Akkuma jedhamu kanatti kunis 2021 wagguu dhufu maashinni kana fakkaata. Konkolaataan irratti fe'amu akka dandeettii kennaati. Dandeenye 2021 irra kaa'anne dadhabne kan achii gadi 18 14 modeela isaati waan humnaati. Makiinaan garuu nu barbaannu kalafa qotu isa kana haaraa jechaadha. Maashinni haaraa achi garas maashina Jarmaniitu jira. Garananas maashinni kan Turkiyaa jira, kan Chaayinaa jira, kan Hindii jira, kan Sooriyaa jira, kan Jarmanii jira, kan Ingilizii jira. Kan nuti amma barbaannu isa reefa argitan san kan Awurooppaa san barbaannaa jechaadha. Kanaafi as geenne irra hawaasa kennaan waan itti aanu waliin itti aansina, waan itti aanu waliin mari'anna. Ammaaf as geennee jirra. Warri dandeettiidhaan, sammuudhaan, qabeenyaan, ilaalchaan, beekumsaan, yaadaan nu bira dhaabbachuu barbaadan bakka jirru kana dhaabbannee isinitti hajamna. Warri beekumsa qabdan isinitti hajamna. Kuni beekumsa kennaa miti. Kuni dandeettii kennaa miti. Dandeettiin kennaa finnee bakka saniin gahu hawaasa kennaa walitti argisiifnee fidu. Technical waan ta'e waan adda addaa irratti mariin keessan barbaachisaadha. Akkatti fe'amee galu mariin keessan barbaachisaadha. Qaama nuu fe'ee asirraa nuu galchus mariin keessan barbaachisaadha. Warri biyya keessa jirtanis qaama mootummaas ta'ee kan biraas ta'ee haala daftanii nu qopheessitanii waraqaan sun haala uummanni itti jirurraa waraqaa tolchanii yeroodhaan yeroo gabaabaa keessatti nu xumuruun gaafii keessan hunda kuni hojii akkuma mootummaatti mootummaan dalagu bira achi dabarree akka hawaasaatti nuti immoo dursinee hawaasa keenya dhaqqabuuf waan hojjechaa jirru waan ta'eef kanas hubannoo keessa galchitanii nu bira akka dhaabbattan jenna. Akkuma jedhame kaa Dubaay jirra. Dubaay irraa Shaarjaa dhufnee, Shaarjaa irraa achi barbaadnee magaalaa wayii dhaqnee, magaalaa sanirraa immoo bakka kanatti argamaa Al'ayni jirra. Asuma irratti. Jazakallah khaira. Daawwattoota keenya kabajamoo, warri dhihaa akkam bultan, warri oolte, warri ganamaa akkam bultan isiniin jecha, yeroo xumurtanii kaatanii ergaa keenya kana akka inni isin bira ga'u nuu godha, akka inni waliis isinii ga'u. Kana biratti amma dura midhaan yookaanis immoo bishaan amma dura naannoo gammoojjii keessaa baane utuu gareedhaan jedhin, utuu amantiidhaan hin qoodin, utuu maaloodhaan jedhin, namoomaan warri qooddan Rabbiin waan jaallatuun, waan ofii jaallatuun Rabbi isin jaallatu isiniin jenna. Yaa Allah mooticha gaarii, galata kee yaa ilaahi, tikaa keetiin har'a geenye, yaa Rabba alhamdulillahi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. ما شاء الله.